Summa turadduuna, eega duutan booda ni deeffamtan, ilaa caalimil ghaybi wa shahaadati, gara Rabbii waan nama bira jiruu fi waan namarraa fagaate hunda beekaa taheetti deeffamtan jedha. Maaltu si geeysa? Du'aa si geeysa. Ati guyyaa tokko turtuu daftuu, beeytuu wallaaltuu, laaftuu jabaattuu, qabaattuu dhabduu, keeysummaa Rabbii ta'umaaf ta'eete jechuudha. Guyyaa keeysummeeyfamuudhaaf fuula Rahmaan dhaynu san, dhiiroo, keeysummaa nuzulun min hamiim wa tasliyatu jahiimiidhaan keeysummeeyfamu moo nuzulan min ghafuurin rahiimiin warra keeysummeeyfamuu dha. Hundaaf Rabbiin waan isaan maluun diggiseetuma taa'u jira. Warra diggisii gaarii argate Rabbi nu haa godhu laal. Duuti wanni amma hammaatteef silaa waa hamtuu miti isiin. Waan achi keeysummeeyfamuun teenyu waan hin beeyneef. Rabbiin kana je'ee nuu himuun isaa maali? Kana je'ee nuu himuun isaa itti qophaawaa. Waan keeysummeeyfamuun teeysan qopheeyfadhaa jechuudha. Sinqii. Waanuma ati if dura asiichi ergatteeni si keeysummeeysa Rabbiin, waan biraa haaraya ta sii fidu hin qabu. Tam taati dalagattera dhaabbateeti ziyaadaa faa sii kanna Rabbiin lala. Nama toltuu dalagatte itti idaaf. Waalaikum salaam. Nama hamtuu dalage immoo waa takka illee dhiisi baabaraan irraa dureen dabaren. Nama hamtuu dalage irratti ni ta'u. Sanumaa wayii ni ta'u batafaa ni araaramaaf malee. Fayunabbi'ukum, bakka tana bakka nama sodaachiftu laala. Takka takkatti isinii himaa jedhe. Maal? Bimaa kuntum ta'amaluun, waan gaafa addunyaarra jirtan dalagaa turtan takka takkatti isinii himuu ta'aa jedhe. Saniif ummata islaam, wanni jechuu barbaanne, Quraanni kunii fi hadiisni seenaaleen garagaraa gizee himamtu anaas ni xuuyti, nattis ni qajeelti, sittis ni qajeelti, nama hundatti qajeelti. Akka waan namni kun si arkeetuma fa'aa je'eetillee nama ni fakkaatti. Firratti as hin deebisina lala. Hogguu san firratti as hin deebisina. Maaliif jennaan, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Quraana keessa waan jee jira. Firratti as deebisuun san waan nama gootu. Yaxsabuuna kulla sayhatin alayhim ja'a. Gizee munaafiqa dubbatu. Sagalee lallabamtu hundaa'u anumaaf ja'amte sehaa je munaafiqni. Achi keessa kana duraan dhayne amma anis anuma xuuyti, sillee ni xuuyti, sirreeffachuma malee hanqina qabnu achi keessa garre. Anaaf ja'amtee yoo jette Abbaan keessumatti haa iflaalu. Keessumatti iflaala malee. Wani amma bakka tana irraa tana dubbachuu barbaade, akka bakka yaasa bunaa sanii nu duraan baaneefin amma sifa munaafiqaa keessa lakkaa'e. Yoo harreen ganda keessaa baddee, "Hey aboo, mee bahaa barbaada," jedhanis, dhiiroo, har'a gandi kun ana dubbachuu jiru anuma jaaji. Laala. Kulla seeyatin akka akkas hin taaneefiin anis anuma qajeelti, sittis qajeeltu, numa fudhachaatuma deemuu gaarii. Daawwitiidha jechuudha. Wannummaan barachuu jirruufu amma nama seenaa tana hin beeyne salphaadhatti akka foon mana foon harreetiin ijaarameeti salpha diigama. Namni seenaa beeku immoo waan dhufu hundaa'u waan dhagahee jiru saniin wal bira qabee ilaalaa deema. Tuniis sanii, tuniis sanii, tuniis sanii ichi galti. Irraa bilisa ta'a jechuudha. Yookaan waan himamu hunda dhuguma seeta. Amma gara seenaa Usmaan ilma Affaanitti deebina. وقد كان عثمان من أبها قريش طلعة، وكانت هي تداهيه قسامة وصباحا، فكان يقال لها حين زفت إليه. Usmaan ilma Affaan kun irra bareedaa Qureeshiidhaa nama ja'amuudhaan beekamu ture jaal. Laala. Malaamihal wajhi jechuun ka fuulli isaallee ni ifu. Wakaanat hiya tudaahiihi qasaamatan, laala. Isiin bareedina keessatti fuulli isaa akkuma ji'aatti bareeda jallala. Jaalatamaadha turee mimma uummata beeratti. Gaafuma duraatu haa. Gandi gizee faarsumaal jaanii shagooyyee isaanii keessatti. Isaa fi Ruqiyyaa yeroo jara babbareedaa lamaan wal harkate jechuun ni barbaadan. Ahsanu zawjayni ra'aahumaa insaan Ruqiyyatan wa zawjuhaa Usmaan jee gandi darasaa laala. Jara babbareedoo lamaan wal harkate kan namnilleen arkee ragaa bahe Ruqiyyaa fi Usmaan malee waan agarree bareedaa bareedduu harkate jee gandi kasin faarsaa laala. Akkanaa ture jarrimmaa. لم يسلم عثمان بن عفان على الرغم من سابق فضله وسابق معروفه من أذى قومه أسلم. Garuu innummaan akkasi kabajaa qabu olaanaa teesan yeroo islaama'ee amantii dhugaa tana fudhate arraba namaa jalaan baanee jilaan. Ilmi namaa amma kaleessa faarsaa oolee arra arrabaa waa arraba akka waan takka ati toltuun dalaginiitti si arrabsaa beeka. Dhukkee irraa kaasan. Ilmaa falaqata azzaalaammi adeerri isaa tokkoffaan ni hudhamee hujee dubbiin itti jabaattee kamin mucaan kun jeelaadha. Achii duuba warra Banii Abdishamsii keessa dargaggoon nuti mataa ijoo teenyaatiif eeynu akkami amantii abbaa keenyaa irraa bahee amantii guyyaa keessaa dhufte tana jala deema jechuudhaan hedduu irra wal ga'anii xixaa turan. Ati karaa abboota keetii karaa akaakota keetii irraa baatee diinaaree seenta. Wallaahi sin dhiisu hangaa waan amantii seentana keessaa si baasutti jee jaarsi kakate akkam ilmaa bilaas jedhaniin. Akkam ilmaas adeera isaatii beek. Famaa zaala ammul haqam yunakkilu bi fakkeenyaan biyyaa godhe je'ee cafaquu irraa waan deemne jee adeerri isaa kun laala. Inninis lakkuma garafaniin, lakkuma arrabsaniin, lakkuma qixaaxaniin, lakkuma beeleysaniin, lakkuma dheebeysaniin akkumaan itti jabaatee hojii laala. Warra kanaa Rabbi nu haa godhu. Awootti hin deebi'uu jechuun beekimmaa afooshaa keessaa baasuun ga'uu diddeeti. Adaamitti dhaabuun harkaan itti dabran firraa laala. Duuba Bakkuma biyya san gaafasii san ammoo godhi. Laala. Laakinna Qureeshan zallat tudmiru lahu al-adaawa. Qureeshiin akkasitti dura isa jaalattu san isa jibbu deebite. Garaan isaanii hundi keeysi fuuluma guuraa deema jelaala. Ka isa harku hundi laala. Watuluqu bilaadaa niis ni arrabsan harkaanillee ittuma ceenje. Hatta hamalatu alal firaar bidiini hanga firraa biyya gadhiisee keeysaa deemutti. Wa mufaaraqati nabiyyi alayhi salaatu wassalaam ergamaa rabbii akka jaalatu saniin hanga adda baasanitti arrabsuu fi rakkisuu hin dhiifneeyye. Bara amantii tana akkuma waan salphatti nuti keeysuma dhalannee waan keessa guddannee fi kanumatti xurii qaamara nu teessullee nu fakkaachuu diddee bara islaaminaan barnate. Aboo warra firra beeke rabbi nu haa godhu mila. فكان أول المسلمين هجرة إلى الحبشة دري نما غرا إثيوبيا غداني إسا جلالة إسا في هذا من إسا رقية انت لرجما ربي صلى الله عليه وسلم فرته deeme jaan yeroon fi yeroon deemsa isaanii geeyse ergamaa rabbii dhufee ergamaan rabbii dhaamsatti dhadhaamee sallallahu alaihi wasallam du'aa illee godhee fi sahiballahu Usmaan wa zawjahu Ruqiyyaa siif haadha mana keetiiti rabbii si wajji haa jiraatu deemaa gaa nagayaan jee katin nabiin gaggeesse kunoo biyya ariyan Gartee amma namuma kalee isaan bira jaalatamaa amma tana nuu godhee ni qabani. Waalaikum salaam. Tana nuun jee ni qabanii manni. Mee maaliif jibban jetta? Atuu isaaniin hin jenne bara amma inni kun. Isin teeysan dhiisaa hin jenneen. Waan bara dheeraa itti dalaguu ta'e waan inni Laala. itti dalaguu jiruuf akka jedhame waan itti jabaatanii irraa isaanii Itti jabaatanii ilaala. waan sana waan ayaa godhuu deemaa bara. Tanaaf amma wanni nuti immoo as keessa ilaalu jiru maalime? Mee nutiin ammaan tanaa'uu ka keessa dhalannee keessa guddanne hangana laafaa kun odoo rakkoon xiqqoon takka dhufte amma boo gaaf tokko masgiidatti hin salaatinaa jennaan akkam taane? Hin mayne masgiida. Duwwaan baane masgiidni. Duuba nama waan hin jirreehu dheeysuutiitu odoo maalangaan tokko milishuma tokko orma kaanii nama masgiida kana ol seene ka zaaree jammiru jechuun silaa dhufte amma seenee ni salaanna. Oo rabbii imaana nu haa kana. Dhugaa himuu gaarii bar. Rabbii imaana jabaa nu haa kanu laala. Imaana jabaa rabbi nu haa kanu. Wanni irraa seenaa qabnu. Amma gaafii takkaan isin gaafadha. Akka manaa guutuutitti. Ka gaafii tana deebisaa tana harkate. Mee ni ilaalla. Namni karaa Rabbii keessatti jaartii isaa fudhatee godaane eega nabiyyallaa Luuxii nama meeqaa dhufe? Ambiyaadha moo? Tokko tokko. Usmaan bichaadha. Tartiibaan irra yaa'u jirra, isinii galu jirti, tanaan baruu barbaade. Inna Usmaan laawwala man haajara biyaalii baada nabiyyallaa Luut. Usmaan ilma Affaan dura nama jaartii fudhatee godaaneeti hawaasa keessaa eega nabiyyallaa Luut ilaala. Gartee amma? Lam yutil Usmaan wa zawjul muksa fil Habashaa. Usmaan haadha mana isaatiif inni Habashaa tana hedduun turre. Maaliif? Hedduu akka muhaajirtoonni kaan turanitti dheebuu ergamaa Rabbiitu hisaaba irratti jabaate, dafanii gad deddeebi'an isaan. Dhufaniituma gara galan laala. Achumaa gartee makkuma kee turanii hanga Rabbiin nabiyyi isaatiif sallallahu alaihi wasallam hijiraa bahuu hayyama godhutti makkumaa isaa wajjin rakkoo dhandhamaa turanii, achi eegas booda isaa wajjin gara biyya Madiinaa godaanan. Eegana hanga eegaa hangana irraa dubbanne gara ta'uuf jiruutti deebina. Mudannoo Usmaan mudatte eega gara aangootti dhufe jechuudha. Amma asirra gaafiin qaba akka yaadachiisaatitti. Namichi waraqaa maqaa Usmaaniin barreessee facaasee akka namni isa jibbu godhe eenyu maqaan isaa? Hukeymi ilma Jabalaa. Isaame? Hukeymi ilma Jabalaati. Dhaggeeffadhaa gochama qaballee isaa. Usmaan ilma Affaan biitii guutuun jaalatte. Qabxiilee ijoo isaan Usmaaniin kuffifna jaanii irra qabatan keessaa shanii jira. Shanan keessaa sadii isinii himeen si'a. Ta tokkoffaa maali? Salaata imaltuu keessa guutee. Lammaffaan hoo? Lafa ifii lafa bal'oo qabateeti addunyaa isaa tiifatee uummata rakkisee. Sadaffaan hoo? Kitaaba tokko qofa deebisee kaan hunda gubee waan hawaasaan sannii balleessanii beekadhu. Ta afraffaa dhaggeeffadhu gaa. فقالوا وقد رد حكم بن أبي العاص إلى المدينة وقد نفاه رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الطائف. Hakam ilma Aas namicha falfalaa nabiinuu Madiinaa irraa ari'e. Ka Xaa'ifi galche. San Madiina galchee jedhan. Mee uummanni sahabaa maal jedhan dhaggeeffadhu, bakka tana irratti deebisa. Maqa balleessummaa isa irra deemtu tana. Shananiin sii guute dura tanatti afuriimi. Tashanaffaa واستخدم الشباب صغار السن وولاهم وكأن أمة الإسلام قد خلت من الكبار العقلاء حتى تعتمد هؤلاء الأغرار. Fuudhee ijoolluma xixiqqoo qofa aangoo irra guuree fixee akka waan uummanni islaamaa hayyoonni gurguddaan buleeyyiin lafarraa dhumeetitti ijoolluma aangoo irra guuree fixee tonoo likiidhaa manguddoo sannii balleessan amma tanaan laala. Akka waan isin manguddoon hayyoonni kun biyya hin jirree hunoo ijoollee hunda aangoo irra guuree fixe. Shanan tanatti qabatan qabadhu. Amma duuba maal jaan ummanni saabaadhaa? Hakam ilma Aas kanabiin Madiinaa irraa gara Xaa'if arihee Usmaan Madiina galchee jechuun kun فهذا كذب وبهتان. Kuni kijibumaa fi sakkaba guddaa isarra kaayame. Akkamitti jennaan فالحكم من أهل مكة كما تعرفون فكيف ينفي الرسول صلى الله عليه وسلم من المدينة. Hakam ilma Aas kaydaan jaan kun naman beeyne haa sossobanii malee warra Makkaati. Mee nabiin akkamitti Madiinaa irraa ari'a? Akkamma nama tokko fakkeenyaaf ka ganda biraa ganda kana keessaa nama abaluu ari'ee inni ganda kana deebisee akka nama jedhuti. Nama ganda biraa ganda kanaa ni ari'anii? Hin ari'an jechuudha. Hakam ka warra Makkaati nabiin Madiinaa ari'ee jaa. Nabiin ari'ee hin jiru jechuudha. Usmaanii galchee. Hakam ammoo godaanee zamana Usmaan keessa yoo dhufe nabiin ari'ee jira jechuudha. Kijibummaa isarra kaayanii qabadhu. Ammoo ijoollee xixiqqoodha aangoo irra guuraa jechuun isaanii san kunis فهذا كذب أيضا. Kunis kijiba. Akkamitti fa amiirul mu'miniin daanyaa mu'mintoota Usmaan aaxaa al-imaara al-shabaabi wal kibaar wa tawliyatul kibaari aksar. Manguddoos dargaggoos hundaaf aangoo hiree jira. Garuu bakka nama gurguddaa irratti daanyaa godheetiitu irra hedduudhaa'u. Hogguu daataa funaananii jala bu'an jechuudha. Anna haa'ulaa'i alqawm ya'iibuuna annaas maa laa yufassiruunahu walaa yuwaddihuunahu. Ummanni olola kijibaa afuufu kun wanni beeytuun nama arrabsuu malee qabxii tana sani jaanii ragaa qabatamaa isaan lafa kaayan hin qaban. Jaan. Inna hujajahum kamasali al-ankabuut ittakhadhat beeyta wa inna awhana al-buyuut la beeytu al-ankabuut law kaanuu ya'lamuun. Ragaan isaan fidatan akka mana aarooti. Nama mana aaroo keessattiin rooba dheeysa jedhu rooba namarraa ni qaba. Caayaafin jala taa'ee ta'e oduu ni qaba. Ragaan isaan nama san irra dhiyeeffanna jaan kun waa'een akka amma sii himee tana. Arrabsumaaf deeman malee tana sani jee ragaa qabatamaa ta'u katti fidatuus hin qabu. Eegamma tana ifa baafne tuqaa isaan Usmaan irra qabna jaan jarri khawaarijaa kun. Mee gara waan isaan jidduu isaaniitti waliin mari'atanii ilaalla. Guyyaa tokko mariidhaaf ni ta'an jaan jarri waliin dhufee Ibnu Zuheyri maal jeen? Ibnu Zuheyr qabadhu maqaa isaa. Hasbunallahu fiihi yaa Ibnu Wahab jeje. Yaa ilma Wahab ta'us maantaan rabbummaan nurraa haa dhoorku malee je. Ifii warra diinii beeke Usmaani kaafirri. Ee Ibnu Zuheyri. Laqadii tamana ol muslimuuna alaa diiniim. Ummanni Islaamaa guutuun itti amane bakka nu bu'a jee jala yaa'e. Famaa saana lamaanata walaa hafiza lahada. Namichi kun nama amaanaa namni irra kaayellee eeguumi. Nama aaddiillee guutuumi. Laallu garra. Kunoo jajjabaa Islaamaa hunda akka Muhammad ilma Abi Bakri ajjeesaa jeeti waraqaa barreessee erga. Jallala. Mee akkam taana rabbummaa nurra haa dhoorkuu je. Ilma waabiin akkana jee beek. Ilmi wahaboo maal jee mee dhaggeeffadhu. Afatazunnuuna ummataa dhuga. Anna Allaha sayardaa minnaa in sakatnaa li Usmaan alaa mastaadasahu fi diinillah. Am anna Allaha sayuhasibuhu mufradan wa yatrukuna. Laa yabna Zuhayr. Say isin ni yaaddanii. Rabbiin akkana yoo usneetuma waa'ee Usmaan dalagu jiru tanatti ilaalle nurraa jaalata jechuu yaaddan moo akkamii ustanii teessan isin ummanni jedhe. Dila bidaa inni diin keessa guuru jiru kana moo Rabbiin isa qofa gaafateetuma nu dhiise jechuudha qabdanii. Laa yaa ilma Zuheyri dubbiin akkanaa tun nun baaftu dhaga'i jedhe. Qaala tabaaraka wa ta'ala bar quraana fidachuu deema akkuma fedhan fassaran quraana. Zaalika bi anna Allaha lam yaku mughayyiran ni'matan an'ama ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Rabbiin ni'imaa ummata tokko godhe irraan jijjiiruu hanga isaaniif jijjiiranii jee gurbaan nu jijjiiree jira. Usmaan warra fassaran laala. Woo Rabbi nurraa haa qabu waan kana. Amma ummanni miira keessa gale. Maal jaan kun dhuga. Faqaalu lahu ashabu haadha laa yajuuz asabta yabna wahab yaa ilma wahab dhuga jette wanni kanaan taatu niimaan Rabbiin nuu kanna jijjiiramu ittiif hin dandeenyu abbaa fedhe dhabamsiifna malee. Isaan dhugaa mire. Jarri kun warra kaayyoo Abdallaa ilma sabaa bakkaan ga'uu deemu beeka. Waan isaan jidduu isaaniitti waliin jaan waliin mari'atan mee waliin haa dhageenyu. Faqaala Marwaanu lil Hukaymi hasibtu annaka cudta ilaa Basra. Hukaymi warra eessaati isa? Warra Basraati. Laal nama sadin irraanfatina. Hukeymi Basra irraa dhufe. Ashtar namichi jaan Kuufa irraa dhufe. Matoota Khawarijaati beeku. Zu'eeybii jennu kun Madiinaa tana keessa jira. Ka alaa as keessaa fira qabaatu malee gonkuma sin seenu beekadhu. Zu'eeybi kana bira dhufan laala. Daaru Nadwaa mana isaati. Manni marii. Marwaan ilma Hakam kun barreessaa eenyuti jenne? Barreessaa Usmaan ilma Affaani. Marwaan Madiinaa keessatti arke Hukeymi kanaan maal jenne? Yaa Hukeymi ilma Jabala. Hukeymi kun kan maal dalage? Ka waraqaa barreessee Usmaan irraa waraqaa deemtu jee gocha maqaballee isaatiin afuuf jiru. Achi deebi'oon inni biyyaa himu maal? Usmaan waraqaa barreessee Islaama gataa jee jiraa jedha. Yaa Hukaymi asibtu annaka utta ila albasara ambar basara gala kutteense ati asuma jirtaahii jeen Marwaan. Faqaala Hukaymun lil Marwaan Hukaymi Marwaan inni jee kaana lii baadul asdiqaa illadiina lama zuruun fil madiina saahibbaniin amma duree hin dubbisiniitu madiinaa tana keessa naafe isaan masan dubbiseetiin gala deemu deemaa jeen saniif hin dhibaa'e. Dhugama dhugaa meequu kana jedhu. Faqaal duba Marwaan ni jeen ajal innahu waajib dhugaadha dubbiin tee saahiba ifii dubbisuun waanuma jiraati waan gaariidha jeen. Ashtar kuufaa kun isaa hojii deemu jira. Maal jeen ashtariin walaala ashtaru eeydan ashtarii takkuma keetis saahibban dubbisu qabaan se'aa jeen as keeysa. Marwaanii jeeni bara. Hogguu san duba maal jeen? Misla falam ya'ud ila al-Kufa hangammaa ka Kuufatti hin deebiiniif huwa dhaaka yabna al-Hakam yaalma akamee dhuga baanta ani saahibbanuma kiyyaan dubbisu as ta'aa jeen. Marwaan duba maal jee? Zu'eeybiin. Zu'eeybii kun isaa wajji deemu jira beeki manguddoo isa deem fitinaa. Aboo nama fitinaan deemu rabbi nurraa qabume. Woma amiin hin jenne immoo. Yaa rabbi amiin. Aboo nama fitinaan deemu rabbi nurraa qabu. Islaama callaa ta'eetuma seenaa bara. Duba Marwaan maal jee jaalli Zu'eeybiin kayfa haaluka yaa Zu'eeyb Zu'eeyb akkami akkami nagayaami mirqaanaa jeen Marwaan ijaani bara jaarsa ummata khawaarijaa mana mari'achiisu kanaa beeka. Naam bikhayri bikhayrin jeen gaariidha akka gaariitti hin jiraa jee. Achi booda duba Marwaan maal jee in lam yakhaf zanni fa anta ba'du sahabi alladhina ashaara ilayhim Hukaymun ibnu Jabala. Yoon dogoggoruu baadhe saahibbanii Hukaymi reefuun tana hin dubbifnee ma duree dubbisee hin deemu deema naan jeesan siina fakkaattii jeen. Ikaani beekaame. Siina fakkaattii jennaan jaarsi maal jeen? Faqaala Zuheybun shee'un min haadhal qabiil ee wooma akkasiiti jeen. Saahibban kiyya jarrini anuma dubbisuu deemanii jee wooma akkasiiti. Faqaala Hukaymun Hukaymi duba ni jee. Loluuf deema. Walaakin maadhaa aratta minni yabna al-hakam. Ilma hakam maal narraa barbaaddee jeen. Saahibaan dubbisuudhaas ture siin jee gaariidha jette saahibni kee abaluun se'aan tunoo maalii jeen. Faqaala Marwaanu laa fil haqiiqaa lama rasheen. Dhugaa dubbachuuf yoo taate an waan takkallee fedheetii miti. Garuu saahibummaa ta'e tanaan hedduun beeyne sanumaan adda baafachuu barbaadee jee. Amma faqaala lahu ashtar. Ashtar kun eessarraa dhufeen? Kuufarraa dhufe ashtarii beek. Jarri waan as taa'u jiruuf qabu. Basrattis waraqaa kan ergine. Kuufatti on ergine. Misratti on ergine. Hanga girgiriin san taatee Asin namni wal ga'uu eeguuf as taa'u jiran jedhee laal. Bakki tatta'an mana Ashtar kana tatta'aniiti mana Zu'eeybii kana eegu jiran. Ashtar maal jeen duba waalta akka talaan ammoo adda sii baatee jeen akka nuti saahiba taane. Naam adda naa baate jeen. Faqaala Ashtar ilaa liqaa'in qariib. Lilamri dubbii yeroo gabaabduu booda likkitti hudda sii ba'uu ta'ee isii jeen yeroon gabaabduun inni baanu tame waraqaan ganda keessa kutteemi islaamni girgiraawee gizee madiinaan tun guutuun girgirooyte hogguus qajeeloo sii galti jeen ammallee boo balaa kana rabbi nurraa qabu rabbi nurraa qabu amma duba dubbiin tun sahabaa rakkifte guyyaa tokko walgayii ta'an jaan sahabaan Faqaala Xalhatul Khayri alhamdulillah je Xalhatul Khayriin Xalhaa ibnu Ubaydillah. Xalhaan maal je alhamdulillah je ani qaddat inda hadha alhaddi haula laa yurqiim ahadun. Walaa yuqiimuuna duuba hurmatan bidaarin halluha. Alhamdulillah ji. Ummata kana karabbiin daangeysee wasana lafa kaayee islaaminaa isaan dura sararee guute. Hangasuma alhamdulillah jennaa. Isaan biyya dhaqanitti girgireeysaniituma girgirii isaanii uumuu garra malee. Isaanii tola fidee hawaasa tokkoomsee wal jaalachisuun agarre je. Xalhaa jaa bara. Faqaala lahu duba isaanni jeeje. Waalaikum salaam. Ibnul Caas Amri ilma Aas maal jeen Xalhaadhaan yeroo tana. Sadaqa sadaqta yaa Xalhata alkhayri walau kuntu anni ara irdaa'ahum kay laa yashtarii ghayrahum. Yaabo dhuga baanta. Silaan dandaheetuma hawaasa kana akka isaaniin hin gowwoomne akka ummanni kun kaayyoo dhuunfaatii fi diigaaf deeman odoo hawaasnummaan kun naa fudhatee. Laala. Itti fakkeessan faqaala Xalahaa. Xalahaan maal jemma? لو أن أمير المؤمنين أذن لنا يا ابن العاص لرأيت كيف نرداءهم ولكن لكل شيء عافى ولكل نعمة آها تدبچا واللغنو Xalahaa kana ajjilala. Odoo amiirri muuminaa nu hayyamee akkatti isaan kana firraa deebifnu numa beeynaa jedhe. Garuu jedhe ta beekuu qabdan isin ummanni muslimaa waan Xalahaan jedhan Rabbi nuuf isaa galchime. Yaa Rabbi aamiin. Likulli shay'in aafatun. Wanni hundinuu aafaata qabdii jedhe. Walikulli ni'imatin cufti waan tolteemmas aahaatun balaatti buutu qabdii jedhe. Haaya. Mee duba as keessa maali? وإن آفات هذا الدين وعاهات هذه النعمة aafaanni amantii islaamaatii fi musiibaan ni'imaa Rabbiin islaaminaa keessa nuu kanneetun maali? Jennaan qawmun ummata jilala. Ayyaabuuna la'aanuuna yarawnakum maa tuhibbuun wa yusirruuna maa takrahuun. Ummata waa arrabsu, ummata abaaramoo akkasiin waa abaaru, ummata arrabsamoo akkasiin nama arrabsu. Sanii je mallattoon isaanii maali jennaan yarawnakum maa tuhibbuun waan isin feetan isin garsiisaati wayusirruuna maa takrahuun waan isin isaanirraa jibbitaniif keessa qabatanii je. Bee khawaarija baana. Laala. Ummata akkanaati jee isaan. Faqaala waahiduhum. Tokkoon jara walgahii san dhufee ni jee jaan. Sadaqa amiirul muuminiina fi wasfihim. Amiirri muumintootaa guyyaa nuu himu san waanuma dhugaan nu himee je. Maal himeef dhiiroo? Faqad kafallaahu almuuminiina mu'awanatahum walam yabqa. Rabbiin xaaxaa isaanii isinuma achitti isinirraa fixe firraa dhiisaadha. Yoo isaan kana lafaa kaanee dhooyne jettan nama hedduu sobaaniif jala deebisanii akka mareef jeesan waan fedhan garsiisanii waan silaa uummanni irraa jibbuuf keessa gara qabatanii waan jiraniif namoonni dubbii isaanii itti amanan. Harka nagayaa meeqaa meeqaatu namni nagayaa dhumaa je. Laala. Faqaala eeydan ammaas maal jaal fadlu lillaahi subhaanahu wa ta'aalaa tokkoffaa irratti galanni ka Rabbiitii je. Ka islaaminaa nuuf kannee akka nuti waa adda baafanu nu godhe. Lammaffaa wali juhuudi Aliyyi ibn Abi Xaalib dura dhaabbannoo Aliyyi ilma Abi Xaalib godheeni Rabbi nu sattaree jilaal. Akkam isaan yaada maaliitiin lafaa kaan seenaa dheengadda dabarte keessatti. Usmaan darbineeti Aliyyi bakka buufnaa maqaa jehuun kaan lala. Ammoo walgahii isaan dhuunfatta hanganaan sii gad deemuu ta'a bara. Ummataan maal jedhaniin? Ummataan ka Usmaan qabxiilee shan gurguddoo bid'aa inni islaaminaa keessa fide takka lama sadi namni kanaa kun nunni ta'a gidee jaan ummanni maal jedhe nutti hin ta'u jaan. Laala nutti hin ta'u jaan. Tanaan isa Usmaan darbineeti Aliyyi bakka buufnaa. Jaanii kaan duba eegasii mormii Aliyyi ilma Abii Xaalib isaan mormeenii dubbiin taatee faqaalee wallaah jazaa'ullaahu kulla khayrin anil islaami wal muslimiin. Aliyyi ilma Abii Xaalib islaaminnumaa fi muslimtoota irraa Rabbiin galata guddaa haa galchuuf jemee Rabbi galata haa galchuuf. Rabbi galata haa galchuuf. Aliyyi ilma Abii Xaalib nama waan san dura dhaabbatee akka gaariin mormee harkatti hafan faajjeesse laala. Booda irra beeki amma gaafa seenaa Aliyyi irra geenye amma dhaga'uufuu jiraattan eenyu akka Aliyyi jeese laala. Aliyyuma kanaa eenyu akka jeese jaalala dhugaan sayin laala. Ammallee wanni akkasii san ammaas itti fufteetuma jirti islaama hunda keetti. Firqaa garagaraa baay'attee baay'attee islaama adda qooduuf tarkaanfiin tanuma gaafa san kaate sanumaatti fufaa jira ijoollee san dhorka. Faqaala Xalahaa Xalahaan maal jee jedhan innamaa fa'ala maa amara almuslimuuna bihi wa hamalahum alaa shari'illaahi alladhii qaala subhaanahu wa ta'aala. Aliyyi ilma Abii Xaalib wanni balleeyse hin jiruu je. Inni wanni inni dalage waanuma Rabbiin itti wal ajajaa jee muslimtoota itti ajaje. Sanumatti ajaje. Maaliifiin yaa ayyuhal ladhiina aamanu atii'u Allaaha wa atii'u rasuula wa ulul amri minkum. Yaa warra Rabbitti amantan qaalii Rabbii godhaa qaalii rasuulaallee godhaa eegas yoo qaalii daanyaa keessanii godhaa. Daanyaan keenya Usmaani Usmaanuma jala deemuu qabdanii. Je'eeti dura dhaabbatee jechuudha. Faja'a Marwaanu lil majlis. Sahaabumaa marii tanarra jiranii Marwaan ilma Hakam gaajee teessoo marii isaanii tana dhufe. Yeroo dhufe jaalala. Guutamtee? Khalas fete anis. Marwaan dhufee fasaaluu isa gaafatan faqaaluu maa akhbaaru amiiril mu'miniin Usmaan. Usmaan akkami biraa dhufte mee odeessii jedhaniin. Marwaaniin. Faqaala Marwaan haadhaa qad quduumii min cindihi. Amma kunoo yeroon dhufu tana isa biraa hin dhufee na dhagayaa jedhe. Waqad adina liwaalii bi Misra ibnu Abi Sarixi namichi Misra bulchu eenyuun? Abdallaa ilma Abi Sariiti. Waraqaan Abdallaa ilma Abi Sarii biratti hin kunne eenyu ka erge waraqaa sana haqiiqatti? Ukayib ilma Jabalaati. Garuu maqaa eenyuutiin deemu jirti? Ilma Abii Sarihii haala yaamee jiruun bilquduumi ilal Madiinaa ba'da iqtasaba bakka tana bakkin isin gaafachuu taa'u ammaas. Eegee isarraa bakka buuse Muhammad ilma Abii Huzeyfaa. Muhammad ilma Abii Huzeyfaa Misira irra bakka buuseet dafaa isa tannaa dhiyeessa jedhe. Ee. Ee Usmaanii jeen. Akkasi kunoo har'a achirra dhaabna.